Harka akkam jirtu daawwattoota OOM oduu ijoo guyyaa kanaaf qabannee isin oduu kan isin itti himuu ani yaasin hasanii. Oromoon mirga abbaa biyyummaa magaalaa Finfinnee irraa qabu kabachiifachuuf qabsoo jibbaataa taasisaa turus ammas uummatichi magaalattii keessaa dhiibamaa jiraachuu maddeen himan. Magaalaa Finfinnee keessatti waajiraalee mootummaa dabalatee bakkeewwan daldalaa fi manneen waliin jireenya olaantummaa dhalattoota saba tokko qofaan kan qabame ta'uu kan himan anga magaalattii waayimanni fi kennan jijjiiramni dhufe hin jiru jedhan aangawoonni magaalatti maqaan isaanii akka dhaamu hin feene qormaata gahuumsa hojjatoota bulchiinsa magaalaa finfinnee dhumaa bara keessa kennameen dhalattoonni oromoo danuun harcaafamuu fi dhiibamuu himan kana malees lafti magaalaa finfinnee misoomaaf jedhame manneen irraa diggaman harka hedduun isaanii karaa seeraan alaatin warruma durummaa laqa guddaa horataniif kennamaa jiraachuu kan ibsan qondaalli biroo bulchiinsa lafaa

Gororoma sirnoota darban fayyadamanii maallaqaa horatantu qooddatan jira jedhan. Oromoon fayyadamaa jira kan jedhamu dhugaa irraa kan fagaate akka ta'e eeranii inuma ummanni Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti dachaan miidhamaa jiraachuu dubbatan. Dhimma kana falmuuf aangawoonni tattaafatan battala aangoo irraa kaafamu kanaaf jecha hunduu callisee ilaaluuf dirqamee jedhu aangawoonni OMN dubbise. Gama biraatiin maqaa amantaa daheeffatanii lafa qonnaan bulaa naannawa daangaa Finfinnee jirus haamuun itti fufee jiraachuu jiraattonni komataa jiru. seera dhabdummaan Itoophiyaa keessatti babal'atuun yaaddoo hawaasaa ta'uu maddeen himan. Qaamoleen garagaraa nama ukkaamsanii mallaqa guddaa gaafachuun Itoophiyaa keessatti babal'ataa akka dhufe kutaaleen hawaasa garaagaraa naannoo Oromiyaa wayimmanitti himan. Guyyaa guyyaan humnoonni nama nagaha ajjeesaa hidhaa fi dararaa ooluu kan jedhan namoonni yaada kennan halkan halkan immoo namoonni nuti warra bosonaati ofin jedhan dhufuun maallaqa guddaa kafala jechuun ummanni hudhaa keessa jira jedhan warri halkan dhufuun maallaqa fidaa jedhu kun eenyu akka ta'ayyuu hin kan jedhan jiratonni namoota ukkaamsanii fudhachuun maallaqa akkamaatiin fidu godhu jedhan. Dararaa humnoota mootummaa ifatti ummata irratti yakka raawwatanii fi hidhattoota halkan deeman eenyummaan isaanii hin beekamneetiin uummanni kutaalee Oromiyaa hedduutti haala akkaan hammaataa keessa jiraachuu himata. Waraanni Bilisummaa Oromoo mootummaan humnoota garaagaraa isa fakkeessee bobbaase uummata ittiin dararaa akka jiru irra deddeebiin ibse. qondaaloon mootummaa immoo rakkoo kanaaf waraana bilisummaa oromootti quba qabu ajajoonni olaanoo waraana bilisummaa oromoo immoo nuti uummata bilisa baasuuf qabsoomnuuf dararuu miti eenyuun akka dararu hin hayyamnu kanaafuu qabsoomna warri maqaa keenya dhahate yakka raawwatu nu waliin hidhata wayituu hin qabu jedhan. Rakkoo uummanni Oromoo Walloo keessa jiruu furmaata waraa fiduuf ummanni Oromoo bal'aan hanga dhumaatti tumsa eegale itti fufuutu sagalee ta'uu fi akka qabu dhalattoonni Walloo ummata irraa daandiin erga ugguramee baatii tokko tokkoo olga'uu kan himan uummanni gabaa wal arguu dhabuun rakkoo biraaf akka saaxilamu taasiseera bara darbe midhaan waan hin angalfanneef gabaa irraa fayyadamne jiraachaa turre kan jedhan. yeroo ammaa sababa uguura daandiitiin uummanni wal qunnamuu dhabuun waan gabaa irraa argachuu malu dabee jira jedhan gama biraan namoota madaa angara adaamaa geessuuf sababa daandiin uguuramee jiruuf baasii humnaa walii baasuun karaa affaar naanna'uun adaamaa deemuu jedhame sababa humna dhabuun namoonni madaa'an hedduun yaala fayyaa dhabuun rakkoowwan dachaaf saaxilamaa turuus himaniiru. Manni marii nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomanii Gaazatti dhukaasni akka dhaabbatu murtoo dabarsera yaadni murtoo dhukaasa dhaabuu dhiyaate sagalee deeggarsaa kulaafuur ta'un yoo ragga'u Ameerikaan sagalee osoo hin ta'in hafuun ibsame jira yaadni murtoo ragga'e Gaazatti dhukaasni saffisaan akka dhaabbatuu fi hamas lammilee uguure akka gadi lakkisu kan gaafatu ta'u himameera murtoo darbe hordofee ministeerri muummee israel benyamin naatiyanaa.